بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. Obboleen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadiisa sahiha Anas gabaasu keessatti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: من أحب أن يبسط له في رزقه، namni rizqiin isaa akka isaaf ballattu barbaade، وينسأ له في عمره، umrii isaa keeysatti barakaan godhamee umri dheerina namni barbaadu. Waa lama ta ilmi namaa yeroo hundaa'uu kajeelu, ta yeroo hundaa'uu kajeellaan waan lameen kanaa irraa gad hin buune ilma namaa. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: qaamni ilma namaa ni dullooma, waa hunda keessatti ilmi namaa ni dullooma, fadhiin isaatis ni dulloomti, fadhii waan lamaaf qabu malee jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Waa lama namarraa hin dulloomanii jee. Suni maali jennaan, qabeenya maallaqa jaalachuu fi umri dheerina du'a jibbuudhaa jee. Abbaan fadheehuu namni amata 100 fi wahillee du'an jaalatu, akkasuma immoo maallaqa ni jaalata namni guddaa ta'es xiqqaa ta'es. Namni duuba rizqiin isaa akka isaa ballattuu barbaade, rizqiin tee dacha dachaa taatee karaa ati hin beeynee fi karaa beeytuun Rabbiin akka rizqii tee bal'isu, akkasuma immoo umri dheerina namni barbaade، فليصل رحمه، rahimuma isaa qofa haa maxxanfatu. Rahima jechuun aantii nama si dhiyaaturraa takkarraa lamarraa nama gartee waliin jiraattu, haadhaaf abbaa, obboleeyyanii, firaa'aalii, ilaa aantii sirraa fagoo jirtutti maxxanfachuudha jee ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Tanaaf obboleeyyan kee, namni waan lameen jajjabduu tana barbaade, tan duraati rizqii bal'ina namni barbaade, akkasuma immoo umrii dheerina namni fadhe. Umrii dheerina jechuun amata 100 fi wahii keessa du'uu miti. Umrii dheerina jechuun amatuma 60 jiraattu kana keessatti waan namni umrii 200 dalagu daleeytee deemu jechuudha. Faanatee gaarii keessee deemu jechuudha. Faanti tee ni barrooyti. Wanni namni ilmi namaa barbaaduuf umrii dheerina, duniyaa tana gubbaa waa dabalee deemuu barbaada. Faanti tee waan barrooytuuf maal jedhe? فنكتب ما قدموا وآثارهم jedhi, barreessina faana isaaniitii fi waan isaan ol dabarfatan aakhirallee barreessuuf teenya jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Tanaafuu faanatee akka Rabbiin sii dheeressu, barakaa argattu, umri dheerinaa fi rizqii bal'oo namni barbaade, hadiisa Anas keessatti rahima ofii haa maxxanfatu. Rahimummaa hin murina obboleeyyan. Nama gartee aantii teessan bakka inni jiru yaadadha. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: ليس المواصل ليس المكافئ بالوصال، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Namni galata galchu waa rahima maxxanfanne bar inni sun nan dubbisu, maaliif hin dubbisaa nama jiru jira. Rahima kee dubbisu gajaaniin inni nuu nan dubbisu. Akkana jechuun inni si dubbisiif yoo dubbiste galata galchaa jirta. Namni galata galchu immoo waa rahima maxxanfachaa hin jiru jee ergamaan Rabbi. Rahima maxxanfachuu jechuun isa gartee si jibbu san nagayaa fi rahmata irratti qara'uu, السلام عليكم jechuuni malee, isa uleen sitti deemus deemsi haa tumuuti jala ciisi jechuu miti. Akkana jechuun waan si jidduu jirtu alaaqaa obbolummaa tana, rahimummaa tana tiisuu jechuudha. Rabbiin warra garte rahimummaa tiisee addunyaa fi akhiraa milkaa'ee Rabbiin waa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.